Akkam jirtu leemikoo nagaa keessanii an Dr. Salaam Tafariin jedhama ogeettii fayyaati odeeffannoo adda addaa fi barumsa adda addaa waa'ee fayyaadhaa wal qabatee dhaga'uu barbaaddu taanaan subscribe gochuun maatii ta'uu hin dagatina. Har'a immoo waa'ee dhibee cirracha kalee wajjin barannaa na waliin tura. Dhibeen cirracha kalee sababa maaliif dhufaa yookaan immoo risk faaktoriin isaanii maalidha? Yaaliin isaa maal fakkaata? Jetti na wajjin tura. Dhibeen cirracha kalee akkaataa kamiin uumama? Yeroo albuudawwan qaama keenya keessatti argaman fakkeenyaaf kan akka maagneeziyam, fosfeet, kaalshiyeem oksaayileet warra akkasii kuni akka bulbulamuu hin dandeenyetti akka cirrachaatti yeroo qaama keessatti kuufaman dhibee cirracha kalee fiduu jechuudha. Gosti cirracha kalee baay'eetu jiru. Fakkeenyaaf kan akka kaalshiyeem oksaayileet, kaalshiyeem fosfeet, struvaayit jechuun maagneeziyam, amooniyaa, fosfeetii sadansaa kuni struvaayit jenna. Kunis gosa tokkodha. Akkasumas immoo siistiin kan jedhamus jira. Egaa cirrachi kalee kana fakkaata. Dhibee kanaaf immoo maaltu nama saaxila? Dhibee cirracha kalee kanaaf risk faaktoriin isaa maali? Isaan jedhamu sanitti dhibee cirracha kaleef wantoota nama saaxilan hedduutu jiru. Kana keessaati bishaan sirriitti hin dhugdan taanaan, dihaayidireeshinii jira taanaan dhibee cirracha kaleedhaaf nama saaxiluu danda'a. Dhibeewwan akka haayiparpaaraataayirooidizim kan jedhamu yoo jiraate, dhibee akka gaawut yookaan rii kan jedhamu yoo jiraate, dhibeen sukkaaraa fa'aa yoo jiraate dhibee cirracha kaleef nama saaxiluu danda'a. Dhibeen akka yureetiraal strikchar yookaan immoo dhibee ujummoo fincaanii garmalee dhiphachuu yoo jiraate dhibeewwan kun chaansii dhibee cirracha kalee nama qabu ni dabalu jechuudha. Inni kaan immoo faamilii histirii yookaan maatii keessa namni dhibee cirracha kalee qabu jira taanaan chaansiin ijoolleetti qabaatanis bal'aadha jechuudha. Inni kaan immoo soogidda yookaan ashaboo baay'isna taanaan chaansiin dhibee cirracha kalee nama qabu bal'aadha jechuudha. Risk faaktoriin isaa yookaan wantoonni dhibee cirracha kaleef nama saaxilan kana fakkaata. Mallattoon dhibee kanaa maali? Egaa dhibeen kun yeroo baay'ee mallattoo hin agarsiisu yookaan asimptoomaatik kan jennu jechuudha. Garuu mallattoon yoo jiraate mallattoowwan akkasii agarsiisuu danda'a. Naannoo kalee keessanii yookaan naannoo cinaacha keessanii garmalee hedduu sin dhukkuba. Dhukkubbiin kun naannoo garaa keessanii gara jalaa naannoo sana garmalee hedduu sin dhukkubuu danda'a. Gara naannoo sarbaa keessanii gara olitti deemuu danda'a. Dhukkubbiin kun hedduu cimaa waan ta'eef nama haqqisiisuu danda'a, haqqeen jiraachuu danda'a. Dabalataan immoo yeroo fincaan fincooftan fincaan keessaa wajjin dhiiga arguu dandeessu. Akkasumas yeroo cirrachi kalee kun kaleerraatii ka'ee gara afuuffee fincaaniitti deemu, yeroo afuuffee fincaanii keessa jiraatu yookaan immoo yeroo ujummoo fincaanii keessa darbu, yeroo fincooftan sin dhukkubuu baay'ee dhukkubbiin sinitti dhaga'amu. Akkasumas fincaan fincaa'uu dadhabuu, fincaan namaa bu'uu dadhabuu fa'aa jiraachuu danda'a. Mallattoon dhibee cirracha kalee kana fakkaata. Mallattoo kana ofirratti agartanitti taanaan gara mana yaalaa deemuudhaan qorannoo adda addaa raawwachuun sin barbaachisa. Qorannoowwan dhibee cirracha kaleef raawwataman keessaa muraasan sanitti himaa qorannoo kan akka CT scaanii jiraachuu danda'a. Ultrasound, KUB jechuun kalee ujummoo fincaanii fi afuuffee fincaanii kana sadan kan walitti qabatedha. Qorannoo kanaanii cirrachi iddoo kam akka jiru afuuffee fincaanii jedhamu, ujummoo fincaanii immoo kalee keessa jira isa jedhu adda baasuufis baay'ee gargaara. Qorannoo kanatti fayyadamnee cirracha sana ilaaluu dandeenya jechuudha. Yaaliin dhibee cirracha kalee maal fakkaata? Amma immoo isaan sanitti hima. Yaaliin dhibee cirracha kalee kan inni hundaa'u saayizii cirracha sana irrattis ni hundaa'a, iddoo cirrachi sun itti argamu irrattis. Dabalataan immoo infekshiniin adda addaa yoo dhibee cirracha kalee sana irratti dabalataan jiraatan isarratti hundaa'uudhaan yaaliin kennamaa jechuudha. Saayiziin isaa xiqqoo yoo ta'e kana jechuun miilimeetirii 5 gadi yoo ta'e naannoon parsantiin 80 ofiisaayyuu fincaa'uu wajjin ba'a waan ta'eef yeroo akkasin bishaan ga'aa dhugdan, akkasin bishaan baay'istanii dhugdan gorsama. Guyyaatti naannoon liitirii 2 fincaan keessan akka ta'udha kan gorsamu. Akkasumas cuunfaa loomii osoo fayyadamtanii yeroo akkasii baay'ee gorsamtu. Sababni isaas cuunfaa loomii keessa waan sitreet jedhamu jira. Sitreetiin kun immoo cirracha gosa kaalshiyeem oksaayileet sana gadi baasuuf ni gargaara waan ta'eef cuunfaa loomii yeroo akkasii fayyadamuunis ni barbaachisa. Inni kaan immoo soogidda yookaan ashaboo akka hir'istan kan gorsamu jechuudha. Kuni yoo cirrachi kalee suni xiqqoo ta'ee miilimeetirii 5 gadi yoo ta'e kara kanaan jechuudha. Yoo cirrachi kalee sun immoo guddaa ta'ee, yoo cirrachi kalee sun immoo ujummoo fincaanii keessa jiraate, ujummoo fincaanii cufee yookaan obstructionii yoo uume, dabalataan immoo dhibee cirracha kalee sanarratti dabalataan infekshiniin adda addaa yoo jiraate yeroo akkasii sarjariidha kan rikoomandi godhamu. Egaa yaaliin sarjarii immoo hedduutu jira. Sana keessaati tokkoon akka yaalamtan kan godhamu. Yaaliin isaa kana fakkaata. Viidiyoon har'a waa'ee dhibee cirracha kalee kana fakkaata. Viidiyoo kana yoo jaallattan laayik gochuun dagatinaa. Na jajjabeessaa jirtu baay'ee galatooma. Naa jiraadha.